Jamtota fi kulkulota sababa keyo la fajirta nitti nagaan waaqiyo sinifa ta'u akkam jirtu ana bulisa keessan faarfataa malkaa alamu istiidiyo naafileetitti yookaan istiidiyo gechi taaddasaatti argamna waaqeffannaa bareedaa waaqeffannaa afuuraa kiristoosiin weeddisu waaqeffannaa baay'ee bareedaa qabanne siniif dhiyaanneerraa waaqeffannaa kanatti akka isin eebbifamtan abdii guddaa qabna. Page YouTube Kenya Naflet Studio jedu like share subscribe no gochun dagatina waqiyo barake sana ebisu ebifama wal wajini ne waqefanna I'm a little bit.